Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Kun sagantaa halkan seenaati. Geejjiba seenaa yaabbannee waggaa 1400 duubatti haa deebinu. Waggaan 1400 jaarraa addunyaa tana gubbaa dabre keessaa irra filamaan irra caalaan jaarraa achi durallee jaarraan isa caalu kan dabrin achii asillee ka jaarraan san caaluun dabrin jaarraa Sayyidni Banii Aadam Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam keessa jiraate. Halkanoota seenaa Nabi Muhammad qaban keessaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyh halkan seenaa tokko haa fudhannu. Barri kun erga isaan Madiinatti galanii waggaa 7 akka warri seenaa lafa kaa'anitti Muharramiin keessa. Erga Sulhii Hudeeybiyyaa naannoo Jiddaa, Jiddaa fi Makkatal Mukarramaa jidduutti tan argamtu, Hudeeybiyyaa ta jedhamuun seenaa keessatti beekamte, bakka warri 1400 ykn 500 Nabi Muhammadiin harka isaanii qabatanii du'aa fi jiruun teennallee waan ati jette irratti jedhanii Nabi Muhammadii waadaa galan, ka hundi isaaniitu jannata argatan, Erga taateen sun taate booda guyyaa 20 booda akkuma Madiinatti galaniin waraanni guddaan seenaa Nabi Muhammadii fi Yahuudaa ykn Banii Israa'iil jiddutti adeemsifame ta'e. Gandi Rasuulli Rabbii, Sallallaahu aleyhi wa sallam, deemanii lolan tun Madiinarraa kaaba jirti. Yeroo gara Shaam deeman keessa qaxxaamuru ykn bitatti gatanii bira tarkaanfatu. Ganda Madiinaa magaalaa Nabi Muhammad irraa, Sallallaahu aleyhi wa sallam, kilomeetira 153 fagaattee argamti. Magaalaan sun Khaybar jedhamuun beekamti. Akka warri seenaa himetti umriin isii waggaa 2000 oli. Magaalaawwan akka jirtutti kuufamtee jaarraawwan hedduu tarkaanfattee har'a geessee akka dur jirtu jirtu magaalaa Khaybari. Yahuudaan Khaybar warra qabeenyaati, warra siyaasaati, warra diinagdee keessattuu dhalaan biyyoota addunyaa adda addaatiin koonnekshinii uumee ribaadhaan daldalu keessaa tokko. Iddoo shirri Islaama irratti xaxamu, waraanni itti leenjifamu, irraa sharrii fi shirri raabsamu keessaa takka Khaybar turte. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam sahaabaa 1600 qabatanii Aliyy ibn Abii Xaalib fa'a wajjin Umar ibn Al-Khaxxaab akkasuma erga Nabi Muhammadii booda ummata Muhammad keessaa gaara jedhamuun ka beekamu Abaa Bakri Siddiiqi wajji radiyallaahu anhum wa ardaahum gara Khaybar qajeelan. Fahaasarahum thalaasata ayyaam guyyaa sadi ganda san marsan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam. Seenaa san himuufii miti. Yeroo Rasuuli Rabbii ganda gantummaa Nabi Muhammad irratti hojjattee Waadaa duraan walii barreessanii wal eeyna, wal tumsina, aduwwii alaan nudhufu waliin taanee cabsina jedhanii waadaa walii galan akkuma jarri cabsiteen waraana guddicha qindeessitee Madiinaa duniyarraa dhabamsiisuuf shira jarri xaxxe dubbiin samaawaatarraa wasala ilaa amiini ahlil ardi wa rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam samaawaatarraa nabi Muhammadiin bira information gahe. Rasuuli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Ummata jeyshiin waraanni isaanii humna guddaa qabu san nama 1600 qofaan jarri waraana 10,000 qaban dhaqanii guyyaa sadi marsan. Wanni ta'e ta'e. Injifannoo Nabi Muhammad argatan sahaabota wajjiin boojuu qoodatanii jara gad cabsanii salphattee siistamni jireenya isaanii guutuun guyyaa san harkaa ciccite. Bakki an himuu deemu tanaa miti. Yaquulu Abuu Huriyrah kamaa rawaa Ibnu Maajaah alayhi rahmatullaah fii sunanih Abuu Huriyraan maal jedha? Galmee hadiisa Nabi Muhammad wali qabe ka Ibnu Maajaah barreessan keessatti hadiisa sahiha. Falammaa qafala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam Nabi Muhammad lola Khaybar injifannoo gonfatanii wayta fuula isaanii ittajaha ilaa Xaaba, ilaa Xayba, ilal Madiinatil Munawwara, gara Madiinaa isaanii wayta galuudhaaf ka'an osoo deeman lafti kilometirii 153 waan taateef guyyaa tokkoo fi halkan tokko ol fudhata. Karatti dukkanni itti bu'e. Lafti hin golgolaa'e. Ishaa'in ni dabre. Nabi Muhammad amala isaanii keessaa waraana keessatti duuba deeman malee dura hin deeman. Duuba kiyya malaayikaadhaaf dhiisaa isin na dura dabraa jedhan. Sallallahu aleyhi wa sallam. Osoo deeman nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. Falammaa adrakahu al-karaa arrasa. Karaa walakkatti hirribni dhufee Nabi Muhammadii fi sahaabota isaanii dadhabbiin qabnaan Arrasa ay istaraah boqannaadhaaf gaalaa fi geejjiba jiran irraa bu'anii ni rafna, ni boqanna, man yakla'u alayna al-layla namni halkan nu eegu ya'ni subha namni taa'ee akka subiin nurra hin dabarre nu eegu eenyunni jennaan faqaama Bilaal abbaan Abdulkariim Bilaal ibnu Rabaah radiyallahu anhu ardaah lafaa ol ka'e. Anatu isin eegaa rafaa jedheen Nabi Muhammadiin. Achumaa namuu nama sadi sadi, afur afur, shan shan ta'ee mukaa fi dhakaa adda addaa keessa achi seenee naamu. Wanaama sayyidu waladi Aadam sallallahu aleyhi wasallam. Irra filamaan uumaa addunyaa tanaa Nabi Muhammadilleen rafan. Bilaal ibnu Rabaah ummanni guutuun rafee hirriba keessa lixe. Bilaal immoo dhaabbatee takkaa samii lallaalee, qilleensa laalee, thumma qaama yusallii, salaatutti ka'e. Fasallaa maa quddira lahu, haga Rabbi isaa laaffise salaatee, wayta subhiin achi dhihaatee lafti gara barii as qajeelte, gaala isaa ka ciisutti irkatee osoo akkana samii keessa laalu, Bilaaliin illee hirribni fudhatee lixe. Subhiin dhihaate, bakka silaa eeguu qabu, Bakka san geenyaan hirribni isa qabe. Eenyu eenyuun haa kaasu duuba? Nama Rasuulullah, Nabi Muhammad ni rafa, Abaa Bakri ni rafa, Umar ni rafa, namni tokko subii hin kaane. Abi Hureyraa waan jedhu, Wallaahi maa ayqadahum illaa harru shams. Ho'a aduutu isaan kaase jedhan. Aduun itti baatee subhiin dabree, Nabi Muhammad ni rafan, sahabaan ni rafan, adutu itti bahee gubee huccuu irratti ho'iftee hirribaa kaafte jedhe. Awwalu man istayqadha Rasuulullah, namni awwal hirriba keessaa dammaqe Nabi Muhammadi, Sallallaahu aleyhi wa sallam. Rasuulli kaanaan ergasii ka itti aanee ka'e Umar ibnul Khaxxaabi. Achumaa Umar ka'ee lallabe. Achumaa Rasuuli Rabbii, Sallallaahu aleyhi wa sallam. Iqtaaduu jedhan, meeshaa keessan fe'adhaa, geejjiba keessan meeshaa gubbatti fe'aatiin ka'aa bakka kanaa. Ya'ni iddoo sheyxaanni salaata harkaa dabarse, hin achitti hin salaannu nuun ka'aa jedhan. Meeshaa fe'atanii waraanni guutuu Nabi Muhammadilleen gaala yaabbatanii achirraa takkaa deeman. Hangi isaan deeman sa'aatiin isaan beekamne, kiilomeetiriin isaan beekamne seenaan kana hin himne. Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam deemanii takkaa achi fagaatanii thumma nazal geejjibarraa bu'anii Bilaaliin koottu adhin riwaayaa takkatti iqaami jedhanii riwaayaa gariitti adhaani jedhaniin. Erguma aduun baate booda. Bilaal adaanee, iqaamanii, salaata akkuma subhiin sagaleen ol fuudhamtee salaatamtutti salaatanii. Erga salaama baafatan Bilaali waaman. Yaa Bilaal jedhanii Rasuulli. Waan tokko hin jenne. Ey Bilaal! Yaa Bilaal yaa aboo Bilaal jedhanii cal'isaniituma homaa hin jenne. Jechuun nu eegi jennee hirriba sitti kenninee nu eeyda seenee rafne atillee raftee hirriba nurraa sa'aata sa'aatii salaataa nu harkaa dabarsite jechuudha. Jennaan yaa Rasuula Rabbii jedheen. Homa si qabetu nallee qabee na fudhatee naan kute jedheen. Achumaa namuu ajaa'ibee cal'ise. Achuma meeshaa isaanii guuratanii thumma deemsa isaanii itti fufanii Madiinaa galan. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Taatee seenaa ajaa'ibaa kanarraa waa afurii shan irraa gorfamna. Cuunfaa as keessaa fudhanna. Tokkoffaa Nabi Muhammad nama ta'uu. Wanti nama qabu, wanti nama mudatu Nabi Muhammadiin mudatuu akka danda'u ragaadha. Hirribatu qabe. Bu'anii boqannaa godhan. Hirribni isaanii lixee salaanni subhii irra dabre. Rabbi wanni kana godhuuf ummata isaanii keessaa namni salaanni subhii irra dabru kumaatama miiliyoonni jiraachuu danda'a. Isaan immoo nama karaa baasu jiran. Shari'aadha. Abbaa shari'aati waan ta'aniifi Rabbiin taate tana seenaa isaanii keessa wanni galmeessuuf ahkaamni murtiin isaan booda dhaloonni kumaatamni dhufu irraa fakkeenyaa fi gorsa akkasuma faana isaanii haa fudhatuufi. Lammaffaa, Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam bakka hirribni isaaniin dabree subhiin harkaa lixe sanitti hin salaanne. Bakka sanii socho'an. Kanaaf ulamaa'ni gariin maal jedhan? Iddoo tokko sababa hirribaatiin salaanni yoo sirraa dabre bakka sanirraa xiqqo siqii salaati jedhan. Yoo mana kee keessa kutaa adda addaa kan qabaattu ta'e, kutaa hirribni salaata sirraa dabarse san keessaa bahi, kutaa itti aanu salaatuun sunnama tana qabdi jedha Sheekh Saalih Al-Uthaymiin rahmatullaahi alayhi. Inni biraa inni sadaffaa, Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wasallam Bilaaliin salaata nu eegi jedhaniin. Bilaal mu'adhina, akka alarmiiti. Kanaafuu namni akka salaan isa jala hin dabarre yoo argate nama, yoo dadhabe meeshaa isa kaasu. Kamaa thabata an ba'di salaf, akkasuma sahaabaa garii irraa akka dhufetti Abdullaah bin Umar wayta imala deemu lukkuu qabatee deema jedhan. Lukkuun sa'aatii azaanaa hunda waan iyyituuf sa'aatii salaataa ittiin beekuuf lukkuu geejjiba isaa keessa fe'ee deemaan jedhan Abdullaah bin Umar sa'aatii salaataa beekuuf. Kanaaf namni akka salaan isa jala hin dabarre nama tahe yookaa bilbila yookiin alarmii waan amma zamanni fide keessaa godhachuun barbaachisaadha. Rasuulli Rabbiillee sallallaahu aleyhi wasallam kanuma dalagan. Inni afraffaa, Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam erga salaatanii irraa bahan Bilaalin waamanii, Yaa Bilaal, akkam nu goote? Ma akkanatti sa'aatii nurraa balleessite hin jenneen. Waamaniituma, Ey Bilaal, yaa Bilaal jedhaniituma cal'isan. Osoo Rasuulli yeroo san lolanii, teetiifuu hirribaan osoo hirribi si jiru isin eega jettee hirriba nu dhiiftee atillee salaata dabarsitee nullee dabarsine hin jenne Rasuulli. Li'annahu sababni yeroo amma salaanni dabree salaatan kana booda hanga fedha yoo lolan wanni sirraa'u hin jiru. Namni aqlii qabu waan dabre gorsumaaf dubbatee bira dabra malee akka waan irra deebi'amuutti mataa namaa nyaataan oolu. Nabi Muhammad, Yaa Rasuula Rabbii! Homa si qabeen na qabe jennaan kolfaniituma cal'isan. Dubbiin achumatti xumuramte. Maa akkas taate? Teetiifuu hirribni ati nama hirribaati? Mata dureen kun hin kaane. Amala gaarii Rasuula Rabbii irraa sallallaahu alayhi wasallam ta'e. Inni biraa namni wayta dadhabe, yeroo qaamni isaa harka gate, yeroo keessi isaa dadhabe boqachuun sunnaa Rasuula Rabbiiti sallallaahu aleyhi wasallam. Walumatti dhaabanii da'waa godhaa ooluun, walumatti dhaabanii ibaadaa godhaa ooluun, walumatti dhaabanii hojii hojjataa ooluun qaama Rabbi nutti kenne kana ergaruu keessa jira. Qaamni kuni nuuf hin kennamne nutti kenname. Kanaaf waan isarratti balleessinee fi irratti tarkaanfannee daangaa isaa cabsinee isa miine hundarraa takka takkaan gaafatamuu teenna. Kanaaf saa'atan li rabbika wa saa'atan li nafsik. Yeroon garii yeroo Rabbii haa tahu, yeroon garii yeroo kee haa tahu jedha Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam. Boqachuun, geejjiba ofii boqachiisuun amala akkasuma amma imala wayta deemu namni of qofaafi miti konkolaataalleen boqachuu qaba. Konkolaataan yeroo lafa fagoo deeme keessattuu konkolaataan gariin humni isaa kiiloomeetirii dhibbaatama qaxxaamuruu hin danda'u. Jiddu jidduudhaan motorri qabbanaa'aa akkuma Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam fardarraa, gaalarraa bu'anii gaallillee boqate namnillee boqate. Kun naamusa imalaa keessaa tokko. Dubbii Nabi Muhammad ammarraa qabnee osoo haga lafti bariituttillee haasawaa bulle waan keessaa cuunfanii dhumatu miti. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.